ديبودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والروتة سلامتات هنجن يو يا جنة بجنا جان دفتني هندي خيسنوي عرّة على يرو وجد على يرو الدوخنا أكما بيكمو أولولوتا ورجودو خجيبك على الشخنا بوفا على الشجرتي خجيبني سبرت هجيرا يوم خجيبني كوان غرتي وان دلجنت إفلك أو خنا خجيبة ساخنا تكتكان لكوينه إسني همون كينيا نيادة تماجج هندينو وان إسنو إجانر كاجرتن نمتشخون غرتي إيجا أوفي خجيبان دلتيتوما خجيبان دو تاجج سيالي خجيبان دلتيتوما خجيبان دو تاجج namni tokko yoo kijiba aadaa godhate aadaa oromoo keessa kijibni qaani dhiirtii heeydii qabduu jedhan heeydii waan dhala dhufaa kana waan gartee baatitti dhala dhufaa kana dhiirtii waan baatitti shamara dhufaa kana heeydii jedhaniin haza lugatul arab afaan arabaatiin heeydii jedhan dhiirtii heeydii qabduu jedhaniin heeydiin dhiiraa kijiba jedhan soba jedhan siyaala. Abiyyiif garuu akkamiin maymaakaa dhiirtii heeydiin qabduu yoo dhugaa himte malee isa biratti kasi namni dhugaa himu sigale namni dhugaa himu namni gartee aadaa oromoo aadaaf safuun bulu isa bira qaaniidha jechuudha qaaniidha jechuudha so sirna kanaati sirna kijibaa kana kijiba namicha kanaa galaanaan isiniifi duudeema way galaana daayitanii zeelatti harka dhiqannaa jetteeti gartee komedeen laa ilaaha illallah zeelatti harka dhiqachuu yaana amma dhufee way ka biyyasaa falmatu way ka haqasaatiif dhaabbatu abbaa biyyaa biyya qabate tanaafi gartee galaana nuu deebisuu deema jedhe laal siigale warri amala namicha kanaan beeyne qaallichi gartee waan aboo galaanaan deebisee jettanii wallaahi osoo yaamtanii gaafattanii yoomiin akkana jeewu jeesse haadaa jechuudha waan amma jeen beeku ni irraanfata disorder mataa isaa gartanii kaniin poostii isinii godhe san yoo kiniina san hin fudhanne qaallichi waa takka yaadatu I told you ittuma dhufuu ta'e osuma adeemsuma keessatti dhufuu ta'e isinii jechuudha mee wahuma inni jee ta hujii jijjiiramte naayim abbaay faa xumuree siin jaa abbaay already khajjal qabsiisa Hayila Sillaase dur kam zaman gaafa akkoonti yafaan dubrummaa qabdu siyale wayyaaneen almost irraa xumurteeti Hayila Maaramfaan irraa xumuraniiti wahuma dhufe xumuramee jechu sunuu hin xumuramne eega inni dhufe hujiin parsantii xiqqoo takka qofa ol sossooteeti ifuma dhaaduudha eebbisee jechuudha amma wantichi waan seera alaan jaarameef bifa saayinsawaatiin hin jaaraminiif bishaan humnaan ala nu dhufu jiranii jettee Ijiptii waywaachuu jirti jechuudha obboleeyyan kiyya mee hujuma qulqulluu inni dalagee hujii qulqulluu jettu naa himime sigale خريدري جاء منا مسكينة ديجو ترى خريدري جاء تكرتي مسكينة رم منا ديجي فوقي قدو رابطو ديجي بكلتو راب نمج جيسے بكلتو تراج آيا آگونني في جي قبا راب سيالي سباب ولن نكيب غصان نما والفيتش سيسا مي وهما إني ترتيبان دلگنان جتو ناسكن لبي ورانا خنا جولي باتي سدي في أفر لينجسيدي المام مسكينة خنا فوري خاوة بوكا جيلشي خان وانتي فنو توركا جيلشي جريكا ومتا ماراتوني چيو ديموتي قرار رو فاجج جولي قويو خرط روي تنبي توزو قويو دو وصون قويو روي تورو فجرتو مشيقي خيسا رفتو تانا جولي تيتكو سنانا ميتي ميدي أمريكانو بافتي جرتي جولي لولچيسا جنرال تيجي أمريكا خاني جنرال تيجي أمريكا دوفه وي جنرال تيجي أمريكا دوفه أبي يدبسه ويجي فارسي بولا لفديتو
Ijoollee san lolchiiftaayii itti gaafatamummaa jalaan baatu jechuutti himuu dhaqee jechuudha. Itti gaafatamummaa jalaan baatu ilmaan xixiqqoo lolchiiftu kana yoo duutee qabrii seente malee addunyaa tanarra bakka feete yoo jiraatte itti gaafatamummaa jalaan baatu jeeti isaa fi fildi karshaa isin fildi marshaal jettaniini fildi karshaa fildi marshaal jimaa guyyaa dheeraa kan biitte asii gubattu kan finfinnee woboon sulultaa waraana boojii jirtu inni finfinnee taa'ee shiishaa fi jimaasaa xaarxar godha fildi karshaa biyya fildi marshaal qabdu fildi marshaal jechuun bar nama waraana addunyaa lolchiisuu danda'u jechuudha. Hiikaan maarragii kanaa bar hin galleef Itoophiyaa keessa beektaa wanni rakhishe maali? Du'a namaatii fi maarragii makkalaakiyaa qofa sigale. Yoo guyyuma 2 fi 3 makkalaakiyaa keessa bultu ay jeneraala baloo ay jeneraala baloo sigale. Wanni rakhishe du'a namaatii fi maarragii makkalaakiyaa qofa dur makkalaakiyaa Itoophiyaa jalqabarraa qabee makkalaakiyaa jajjaba waraana maarragii takka argachuuf sigale jilbaasi solloqaan siin jee garaa hundaa si solloqa waraana Ameerikaa dhuftee lolchiisuu dandeessa duratti sigale waraana Ameerikaa lolchiisuu dandeessa amma kun waraana Ameerikaa dhiisi fildi karshaan kun milishaa lolchiisuu hin danda'u osoon inni finfinnee taa'ee jimaa qabu jiruuti woboon sulultaa fannoon gartee Baahirdaar keessa socho'aa jechuudha fildi karshaan jaan maqaasaa wanni fildi karshaa fi shayxaanticha kana yaamee qaallichi jeneraaltichi Ameerikaa sunime wanni isin lolchiisuu jirtan ijoolleedha. Ijoollee lolchiisuun seera addunyaatiin bifa addunyaatiin yakka itti gaafatamtanii aangoo tanarraa buutanis aangoo tanarra jiraattanis waan feetanirra jiraattanis itti gaafatamummaa jalaa hin baatanii jechuudha itti himee jechuudha. Faarsee bulaan garuu dhufeetii gartee waan keessaan itti himame information qaban namni isaan jalaa dubbatu hin jiru namni isaan dubbisu hin jiru sigale Oriyaa dhufaniiti gartee way bara akkana jaanii terroristii wajjin balleessine terroristiin abiyyi caalanii jira kan balleessu yaanuu isa namichi addunyaan amma kara Isaayyaas fuula garagalfatte arraarra isiniin hin jenne addunyaan arraarra kara Isaayyaas fuula garagalfatte isheenii isiniin jenne isinis arkaa jirtanii jechuudha soosan itti himanii jechuudha kana fuudhanii dhaarisan bifa gartee Itoophiyaa kana caccabsee dippiloomaasiitiin dhukkee godhee Itoophiyaa bararra Jabuutiin hudduu muka ifkaayii jettuun nu uume bara kana gartee biyya jijjiiree ilma abbaa gadaatii maarrooraa je'ee gartee warri gartee faayidaa fiitiif sossoo'u warri gartee abbootii qabeenyaa jalatti funyaan qabatee biyya saamaa jiru dachii miskiinaa gurguraa jiru abbootii qabeenyaa qabdii Oromooni warra dachii miskiinaa gurguru malee soo dachii miskiinaa waliin gurguree waliin gartee wanta godhaa jiru kana oofu jira jechuudha kana hunda ummata keenya harkaa saaxillee baarri ja'an hin jiru bahara arkachuudhaaf biitti bahara hin qabne takka waan gartee adeemsa keessa darbamuu jira hayyoonni biyyattii taa'ee qorate hayyootni ollaa afeeramanii qoratanii sigale mee laga kana akkamitti arkachuu qabna mee maaliin arkachuu qabna liistii akkam qabaanneeti arkachuu qabna jeen namni ilaa filaameen taa'ee mari'atee arkata akkanumatti gartee lafaa utaaleetuma khiniina fudhatee khiniina wanni san fudhateetuma paarlaamarra bahee kursiitumaatuma gaw aboo maali shayxaantichaarra maa kursiitum bar asabiin deebisuu deema jaaja beerri rabbitti fedhe kun beerumaan jaani beeytaan paarlaamaa san walla dhiirtiin jirtu dhiirti tafirraa dubbattu yoo doktar caannee taate malee martisii sigale jalaa yoo itti rarraasee qabaattellee beerumaan jaan sigale harkuma dha'u yoo maal fuudhuu deeman bahara fuudhuu deeman amma bahara dhiifnees Isaayyaas amma bahara dhiifne jii dubbaddu jeeni bahara dhiifnees gaafa inni as deebi'ee jee isaan harkumatuman yoo baga dhiifte gaafa fuudhuuf hin deemu baga fuudhu yoo gaafa dhiisee juus baga dhiifte maaliif dhiifte humna meeqaatu ciqqisaasame
qisaasiin dipiloomaasii ta biyyattirra geesse sababa kanaan maali? Qabeenyi biyyattii ka biyya tana gartee sababa kanaan biyyattii kasaarte maali? Sigale faayidaan biyyattiin harkatte maali? Namni gaafatu hin jiru jechuudha. Sigale namni gaafatu hin jiru jechuudha. Maraataa fi gaafattee ifidaan macha yoo gaafii gaafatte fuudhee hidheessa kaan biyyattiin lolli nu gahee nu gahanii mari'annaa warra jee hunda fuudhee hidhaan dhaqaa'een. Taayee danda'e irraa eegali namni hundi bar nageenya abuu jechuu fidhaadhaa jira malee waan birootii miti. Aangoo nu qoodi aangoo gayaa qabanii bar akka fedhan arra gartee booyyee wajji walii galanii waan fedhe godhuu danda'a bar taayee. Akka dur sheexaanticha si galee sirriitti gajje'ee gartee waan sheexaantichaa dubbatutti dubbii isaatti fufnaan isaa ol namni aangoo harkatu isaa ol namni kabajamu isaa ol namni marfamee eeggamu isaa maatii isaatti ol namni tajaajila harkatu hin jiru bara. Ay kan qabsooyne kanaa miti kan qabsooyne sabaafi kan qabsooyne gartee kursii ta'e eeguufi miti kan qabsooyne gartee kabajaa biyyaa eeguufi daangaa biyyaa kabachiisuufi daangaa oromiyaa eeguufi gartee kabaja oromoo eeguufi osoon gartee durriyyeen barandarra dhalatte abbaa gadaa gachiibsitee rashantu osoon gartee paartii mormituu keessaa hayyoonni beekaman sigale akka batti urgee isaa hundi harki duduubarra hidhamee rashanamu osoon artistiin beekamaan gartee jijjiirama kanaa bu'uura ta'e araat kiiloofsii to'aane jeen waa keekee humna nu godhee onnee nu godhee gaafa nuti onnee hin qabne san asiin nu gahee gartee finfinnee keessa jiraan ajjeefame jiraan manaa bahee reefi mana deebi'u sigale osoon gartee abukaattoon hayyoonni ka abdi jabbaar faan akka gartee kaabineen sirna mootummaa kana tarkaanfate akka maammaffaan ta harargetti waraabessi nyaachifame osoon gartee caasaan keenyaahu ummanni keenyaahu kabajaan harkatin gartee kursiin nuti si jala qabnu hin jirtu nagaya buusi warri jeen sigale gatii isaan harkitanii jirtanii kana keessa baanee caccabsineeti namichi kun ni kijibaa faarsee bulaan haarayni kun dubbiin hin galleefi mufattoota warra jaawarii mufate kana waan isaan irra waliin mufatan isaantu wajjii qabsaa'u ture ani hin beeku sigale mufattoonni oggii keessa dhageenyu jaawarii silkii jalaa kaasuu didee jala akkamin namni jaawarii silkii na jalaa kaasuu didee dila kana uummata oromoo kijiba rabbisu daaduu faarsee bulootonni haarayni kun silkuma jaawar anamma abbaan fedhe silkii na jalaa kaasee dhiise ankanii qabsaa'u saba kiyyaaf ankanii wajji deemu saba kiyya ankanii milkeessuu deemu kaayyoo jaawartanii milkeessuun qabu kaayyoon taayyeetanii milkeessuun qabdu tamarroo dirribaa hayyoota oromoo kaniin faarsu jiru kana kaniin milkeessuu takkan qaban gooliin tiyya hayyoota kana onneetti godhee duuba dhaabbadhee kaayyoo oromoo takararraa jallatte san milkeessuudha abbaan fedhe silkina jala kaase abbaan fedhe dhiise sun dhimma sheekka abbutaatii miti jechuudha ummatuma kiyyaa qabsooyinaan gayaadha sheeyxaanni gabbu'ee yoo oromoo qabsaa'e anna wajjiin saahibaa jechuudha zaaset jaawariitu silkii nu jalaa kaasuu didee beekamtii nu kennuu didee nu galatoonfachuu didee ji'eeti namni gartee osoo beeku mooraa qabsoo oromoo warra laamsheessu jiru kan ammallee dabaree dhaaphaa jennaan jechuudha kana hunda gabbaaneeti gartee saaxillee jechuudha alhamdulillah rabbil aalamiin itti milkooynee jirra jechuudha ummata kee rabbii fi ummata keenyaaf galannee haa ga'u ummanni keenyallee nu dhageeffatee waan sirna sanirraa barannellee dhufnee ummata keenyatti himne kun sirna oromootii miti kun sirna gartee oromoon gartee itti milkooytuu miti itti kasaartu jennee oromoodhaaf dursine himne jechuudha wanni sun deemtee dhufte federaalizimii wanni jaamu hundi diigamuuf deemti jechuudha oromiyaa wanni jaamu seenaa taatee hafti jechuudha shimallis amma aangoo isaatiif aangoo qaallicha kana jala qabuudhaaf akka nama fixu jiru booyyeen kun booda pirezidaantummaa tana dhabuuf deema jechuudha pirezidaantii naannoo wanni jaamu diigamuuf deemti jechuudha ani isiniifin hima namoonni gariin amma ibsa bujjira
yoo Oromoon hayyamtillee federaalizimii tana diigamuu naannoon diigamuu dabuubni hayyamtii Affaarni hayyamtii Soomaleen ni hayyamtii ijaniiti gartee uummanni keenya ibsuu jira.